الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سورة الواقعة. على أن نبدل أمثالكم جرى جرامي. نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون. وأنجو ربي سبحانه وتعالى نحن قدرنا بينكم الموت، سنجدتي دوانو مرتيسي نمني نجلا بافة تنجرو على أن نبدل أما اللي جيرو رتي أمثالكم فكاتا خيسا كان نمغرتي خفين فيني إسني خنا فيني خبرات جرجيرو ندندين يوم القيامة، وننشئكم أيضا فيما لا تعلمون وذلك يوم القيامة. دوب ربي سبحانه وتعالى، ربي سبحانه وتعالى يفعل ما يشاء. على أن نبدل ججير رتي أمثالكم ورك خيسني غنا فكذا كخيسني تججير ندندين، وننشئكم أي نخلقكم فيما لا تعلمون أي في بطون أمهاتكم قرارتي سني خيسنت صفة فررت بفة فررت سنكاسو دندي ربي سبحانه وتعالى سنومو دندي تناف. وننشئكم فيما لا تعلمون أكاتا إسن بين الرت قرتي إسن أمو دندي يا ربي سبحانه وتعالى. ولقد لو والله علمتم نبيتا نشأة الأولى فلولا تذكرون. وأنجو ربي سبحانه وتعالى ولقد لو والله علمتم نبيتا نشأة الأولى أنكم نشأة إسن أمنا قرار ديزني غدت ترى درال فلولا تذكرون فهل لا تذكرون. هذا دليل العقل يجو دليل قرتي عقلي دا إيغا قرتي ربي سبحانه وتعالى أبا خيسن بي الرافد آدم بي الرأومي أبا خيسن إيغا سينوتي قرارتين يا غيسابان. ولقد علمتم نبيت النشأة الأولى أي أنكم نشأتم في بطون أمهاتكم قرارتين سني غيساباتا أتشي سنبافني فلولا تذكرون فهل لا تذكرون ما غرفمني قرتي نمني سلا غرفمي أكادا تلوفي خنا لالي إرى غرفم ربي سبحانه وتعالى وانفدو قرتي دلقايتو. أفرأيتم ولقد لو والله علمتم نبيت النشأة الأولى إسني وان تك خيسا ترين ربي سبحانه وتعالى إسن أرقم سيسي إجل إسني قدي gurrallee isinii godhee onnee isinii godhee bareechee isinii kana uume garaaratee isinii keessa. فلولا تشكرون فلولا تشكرون فهل تشكرون مالف ربي سبحانه وتعالى قالت انقلشنيتشو. أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعونه أفرأيتم ما تحرثون أفرأيتم من أوديسا أي أخبروني يجو أيها المكذبون بالبأس يا ورقرتي إيقدون كافم نجو من وديسا عن الذي تزرعون بالحرس أويروك والتنتنا أفرأيتم أي أخبروني من أوديسا ما تحرثون أويروك والتنتنا أأنتم سياجرنا أأنتم إسنتو تزرعونه إسنتو بكالشمو أم نحن الزارعون بل أنت سيه يا ربي يجو جوابني كس نو بكالشمو إسنتو بكالشا نو فري إسن فجافتني ديمتن كنا فالق الحب والنوى خغرتي الددوسي أكيسين بكالتو قدو أنا مو إسني. أفرأيتم من أوديسا ما تحرثون. Ay maa tazra'uuna gartee biqila facaaftanii isinii biqilu kana, boqolloo facaaftan, garbuu facaaftan, qamadii facaaftan, bishingaa facaafattan kana firuma takka darbitee firiin takkittiin kunoo mata boqolloo 5 faa, mataan tokkichi 100 faa, 200 faa akka suuratul baqaraa dhufte. Dila kana firii takka boqolloo firii takka darbitanii firii 300, 400, 500 faa arkattan, 700 faa firii boqolloo jechuudha. Mataa 5 faa qaraan tokko dhala. Mataa tokko irra gartee firiin dhibbi faan jiraachuu mala. Dhibbaa ol ta'uu mala, dhibbaa gad ta'uu mala. Haya dila kana mee eenyu gartee adda dhoosee eenyu biqilche? A antum isintu tazra'uunahu biqilcha moo am nahnu zaari'uuna bal anta yaa Rabbi sihi jechuudha. Jawaabni akkasi. Law nashaa'u osoo feene duuba laja'alnaahu ni goona huxaaman qoraan goona. Goggooysinee magariisa ooyruu akka ajaa'ibaatti toltu, qamadii akka ajaa'ibaatti toltu, garbuu akka ajaa'ibaatti toltu, bishingaa, boqqolloo, oofi, xaafii, dila kana ka akkanatti tolee magariisa akkana ja'u kana goggooysinee qoraanii deebisuu dandeenya. Law nashaa'u osoo feene numan fedhini malee laja'alnaahu ni goona. Midhaan gartee facaafattan kana magariisa huxaaman qoraan goona goggoysinee. Fadhaltum ni taatan duuba tafakkahuuna baareeydanii rifattan silaa. Way ooyruu tiyya jettee silaa gartee keeysa dhaabbatta. Kunoo bar reefumaan tana asrii duratti magariisa ajaa'ibaati bar kunoo qilleensatti buusee goggooyde hanga ati ooyruu tee gartee isii wallaaltu takka godha Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Kaboo ooyruma tiyya boo ta eenyuutii? Tanuma ati reefu gartee biraa kutte magariisa ajaa'ibaa bareedduu tana. Falaw nashaa'u walaw nashaa'u osoo feene laja'alnaahu ni goona huxaaman qoraan goona. Fadhaltum ni taatan tafakkahuuna ni rifattan baareeydanii baareganii aaranii duuba gartee baaragee rifatee maal jaa innaa lamugramuun aboo waa kasaarree way waa kasaaree jaa duuba way kuulii hedduun itti baase maallaqa kuulii tiyyaa yaa obboleessoo kasaare jee harka waliin dhadhawa duuba yuqallibu kaffeehi alaa ma anfaqaa gartee suuratul kaaf san jechuudha. Yuqallibu kaffeehi alaa ma anfaqa waan baase irratti gartee dila maallaqa gartee kuulii baase irratti way kasaaraa jaa duuba gartee kasaara kamsa riyaal. Innaa nuti lamughramuun Khasaaraa ajaa'ibaan nu mudate bal nahnu mahruumuun aboo ifumaaf gartee ni'imaa Rabbiitti kafarree qananii Rabbii wallaallee firratti haraam goone bal nahnu mahruumuun aboo gartee numa gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hurrimnaa haadha dhar jechuun fanahnu mahruumuun jechuun Rabbumaa gartee akka nuti hin nyaanne hin fedhe akka nuti nyaannu hin fedhini. Numaa gartee if halaake. Numaa gartee badii adda addaatiin gartee if balleeyse. Malee Rabbiin subhaanahu wa ta'aala akkanuma nurraa hin balleeysu. Jaan duuba gartee. Bal nahnu hurimnaa haadha zar'i midhaan kana gartee boo numa kasaarre. Ay faqadnaa jechuudha. Idan duba Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa yaf'alu maa yashaa. Afara'aytum mee naa odeysaa almaa'a bishaan alladhii isa gartee tashrabuuna mee bishaan dhuydan kana hoo dilli kun daliilul aqli beeki daliila gartee aqliidha mee haya firii tana keessa buuftanii biyyee keessa biyyarra garagalchitanii mee eenyu dhoosee isinii baasa yaa jarana mee laala jeen Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Yoo feenellee ni goggoysina. Afara'aytum mee naa odeysaa almaa'a bishaan alladhii tashrabuuna bishaan isin dhuydan kana bishaan dhuydan kana bishaan mi'aawaa dachii baafattanii gartee kilooriin itti neeyxanii gartee dhuydan kana ka soogidda qabu ka dhuguu hin dandeenye. Afara'aytum mee naa odeysaa almaa'a bishaan alladhii tashrabuuna bishaan dhuydan kana a antum isintu anzaltumuuhu isintu buuse min almuzni ay min assahaabi duumeysarraa dura bishaan samii bu'ee dachii seenee dachii wali qabamee achirraa baafata namni ayata akkas jett akkas garsiiftuu jira ayanni akkasi qajeelchite ayanni kitaaba rabbii samii ni roobaa dachii ni seenaa. Achitti yoo bishaan sami yoo dhabame, dachiillee ni gogoga. Dachiillee ni gogoga. Beekama. Eela qottee gakkuchiiftee goggogee calta. Goggogee calta. Amma Naayiroobii eela hedduu goggogee lama da'oo qotan biyya lafa hedduu jechuudha. Biyya tana. Idan gartee roobni yoo fedhe Rabbi ni goggoysa. Diran gakkutee barbaadaa jechuudha maashinni. Afara'aytum, mee naa odeysa, almaa'a, bishaan, alladhii tashrabuuna, bishaan dhuydan kana, a'antum, isintu, ayyuhannaas, anzaltumuuhu, isintu buuse, min almuzni ay min assahaabi, duumeysarraa isintu buusa, isintu gartee duumeysarraa akka roobu godha, am nahnu almunziluun, moo nuyi suma yaa Rabbi? Jawaabni akkas. Tanaafuu duuba a'antum, isintu, anzaltumuuhu, buusaa, min almuzni, duumeysarraa isintu gartee ka roobu godha, am nahnu almunziluuna, moo nuutu buusa? Law nashaa'u, osoo feene, lajacalnaahu, ni goona, ujaajan, hadhaawaa goona. Akka gartee bishaan baharaa namni dhugu ni jira? Ni hadhaawaa, soogidda qofa, furdaa, namni danda'u hin jiru. Falawlaa tashkuruuna, fahallaa tashkuruuna, osoo Rabbiif galata galchitanii. Ashukru jechuudha. ومن لم يشكر الناس لم يشكر الله. رواية إمام أحمد. شكرين قرتي قناني ربي، نعمة ربي تنا نمني قرتي قناني ربي تكفره، نعمة ربي نمني كفره إبدا سين. Eega intalti gartee ni'imaa jaarsaa kafarte ibidda seente, namni ni'imaa Rabbii kafre hoo eessa dhaqa? Ibidduma dhaqa, ibidda dhaqa. Wanni Rasuulli salawaatu Rabbi islaam alayhi dubartiidhaan: "Yaa maashara nisaa, tasaddaqna, fa inni ra'aytukunna akthara ahli naar" jeen. Yaa jammaa dubartiidhaa, sadaqadhaa, ani irra guddaa keessan gartee ibidda keessatti isin arke biimaa jetteen. Maaliini? Yakfurna jeen Rasuulli salawaatu Rabbi islaam alayhi. Intaloon lafaa ol kaate: "Ayakfurna billah, Rabbi kafrani?" La jeen. Yakfurna al'ashiira, jireenya jaarsaa kafran, wayuksirna alla'ana, abaarsa guddisan. Idan gartee jireenya jaarsaa kamitti kafarti? Ka inni amata guutuu waa godheef, guyyaa tokko yoo inni waan takka irraanfate, yoom takka waan haa gooteettiini. Kafarat bini'mati zawj, ni'imaa jaarsaa kafarti, ibidda seente. Fakkeeyfa duuba namni gartee bishaan mi'aawaa kana dhugee, bishaan qabbanaawaa dhugee, barahaa tana keessa deemee, bishaan qabbanaawaa ajaa'ibaa kan Rabbiin obaasee, jiruu bareedduu jiraachisee, mana jaarratee, makiina ajaa'ibaa gaangeen deemee, arba'un min as-sa'aadaa wa arba'un min ash-shaqaawaa jedhe Rasuula Islaami, riwaayaa Ibnu Hibbaan irratti. Arba'un min as-sa'aada, waa afur milkii irraayi, waa afur hongoo irraayi. Waa afran milkii irraa waan jee Rasuulli salawaatu Rabbi islaam alayhi: almarkabul haniyaa jee, gaangee ajaa'ibaa, makiina fassari, paajaaroo ajaa'ibaa unoo gibbii keessa si dhaabbatti. Walbaytul waasi, lamada mana bal'aa, mana sadii afur, keessummaan achi kaan achi bulti, ati haadha manaatii hojii, ijoolleen tee kophaa, raha, mana afurfaa kana wal keessa, walbaytul waasi jee. Lamaa miti. Sadaffaan wamra'atun saaliha, jaartii raaziyaa. Afraffaan waljaaru saalih jee, ollaa gaarii. Ollaa gaarii. Waa afran kun namni qabu, namni waan afran kana Rabbiin godheef, arba'u min as-sa'aada, milkii ajaa'ibaati. Faallaan kanaa hoo? Walbaytu dayyiq, mana rakkoo, boorsaan achi gubbaa dib si galee, keessummaan asii seenaa gaa citaan walitti xuullawan, qoonqoo nyaachuu hin danda'an, keessummaaleen laaltee tuma rifittee biraa deemti. Akkana gartee ijoollee hedduu qabu, rakkoo gartee manaa jechuudha. Gizeen haadha manaa ta'uu jira fedha ijoollee, ah, yotuma jahuu ijoollee meeqa fixe gabaaree si galu jira. Idan akbaru khasaara, musiibaa waan firraa kadhatan, ah, odoo jahuu gartee ijoollee danqaree fixe muummad. Idan tanaafuu wal mar'atu suu jemmaas, jaartii badduu, wal jaaru suu, ollaa badaa. Makiinaa hoo? Ammoo inni gifuulli jima jedhan naa dhiibaa amma jedhanii gar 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 dhab. Sigala dhiibaatuma oolan hoo kana gifuulli jedhan kana naa dhiibaa eessa jira jedhan. Sigalee maqumaa musiibaa sanii beek. Idan duuba musiibaa jechuudha. Kanaafuu kun cufti ni'ima. Ni'imaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dila kanarraa Rabbi si baase, yoo afran suu'ii tagartee arba'u mina shaqaawaa moongoo afran san yoo Rabbi si wanni godhe, kasaartee beekete. Kasaarte. Kiyuma yaadaa ooltaati. Bara wanni kanatti addunyaan ammaan tana akkana gartee mootummaan Itoophiyaatis nama kana busy gootee ati hirumaa fi qoonqootee akka yaaddu si goote. Mootummaan Ameerikaatis akkas si goote. Mootummaan addunyaa akkas si goote. Ati Ameerikaas oo jiraachuu danda'u, namni dalagachuu qabdaa, jiraachuu hin dandeessu siin jaan. Si galagee achi dheeyitee jiraachuu dandeessu, dalagachuu qabdaa fi fiigee abbaa. Taanii nyaachuu irratti Naayiroobiitti haftee siin jaan. Saayikooloojii kalaas software download irratti yoon fiigin kiraa manaa kafaluu hin dandeessu, ilmaanii fi ilmaan keetii keessa jalaa fudhatan. Bar bakka ati laa bulii masmara jarii irra si kaa'e malee akkanaa fi kanaan hin jirtu. Akbar balaa. Duniyaa tanaaf waan jee Ibnu Qayyim al-Jawziin ajaa'iba. Nama hayyuu ajaa'ibaati Ibnu Qayyim al-Jawzii, aalima guddaa. Duniyaan jee, adduniyaa jee, ka imra'atun baghaayaa jee, laa tasbutu ma'a zawji. Adduniyaa ka imra'atun baghaayaa. Duniyaan akka jaartii namaa ta zinaa gootu alatti. Jaarsaa hojii waliin ni galti? Hin galtu kaa obboleessa. Akka waan gartee garraan numaa asii dhumatteeti. Si galee, laa tasbutu ma'a zawji. Duniyaan akkasi si wajjin teessu. Kanaafuu ati nagayaan dalagadhu. Nagayaan dalagadhu duniyaa irratti. Haya. Kanaafuu falawlaa tashkuruunaan shukrii wa in shakartum la aziidannakum isanii gabaabdutti. Afara'aytum annaara allatii tuuruun. Afara'aytum, meenaa odeysaa, annaara, ibidda, allatii, ibiddi sanuu, tuuruuna, ka isin qabsiifattan, ay tuuqiduuna. Ibiddi imma isin qabsiifattan kana eenyu isinii kanne, ka waatti shadiat, ka waatti gartee bilcheeyfattan, ka distiitti godhattan, ka shuurootti godhattu, kana akkanatti hariisatti godhattu, akkana biddeena irra buufattee sigalee akkana fi guurtu kana muummat eenyu sii kannii kanne, ibidda kana gartee isaa qabsiifatte. Afara'aytum annaara allatii tuuruuna, ay tuuqiduuna jechuudha. Ibidda kana qabsiifattanii akkana waliin guban, ibidduma kana laala dhufa. Wayiinis gubatee nyaata. Yoo namni dhukkubsatees gartee if guba. Namaas ibiddatti darba. Addunyaa kan wal fixu jirtu nagartu. A'antum, isintu, ansha'atum shajarata, ay khalaqtum, isintu uume muka gartee tokko jira, afaan Oromootti hin beekuni. Mukuma jiidhaa kanarra akkana gizee waliin dhooytu ibiddi qabata. Biyya teenyaa ni jira. Ni jira Itoophiyaa keessa. Maqaa namni beeku jira. Maqaa namni beeku jira. Buchuu muka akkas muka jiidhaadha, ibidda irraa ba'a. Hadaa min qudratillah, laal dalagaa Rabbii. Bahara kana keessaa yoo fedhe ibidda balbalcha Rabbiin. Bahara keessaa ibidda balbalcha. Muka jiidhaa irraa ibiddi dhufa. Silaasni waan goggoytuu waliin dhawmee friction uumee beeytaa ibiddi balbala. Muka jiidhaa irraa eega duuba Rabbiin ibidda baase. Kalaas, dandeettii Rabbii ati irra gahuu dandeessu. Dandeettii Rabbii irra gahuu dandeessu. Wayita Nabiyullah Muusaan gartee khutbaa godhee uummata boochise. Jeen gurbaa warra Banii Israa'el. Namni ilmi namaa kun imtihaanaa beektaa si mokkora. Ahoo Muusaa jeen. Sheekni jabaan sira ni jira jeen lafa tanarra gartee. Dhugaa Nabiyullah Muusaa namni gahu hin jiru, nabiyyiidha. Namni sirra waa beeku lafa tanarra jira jennaan. Isa jira moo ana malee jeen. Nabiyullah Muusaan jechuudha. Alayhi alaa nabiyina salaatu salaam. Anguma san Rabbiin qofate. Allahu alamiina sila. Hayyaa inuma akka ta'e dafii gartee gabricha keenyaa jira, deem, darasummaa khaliixaa ta'e fudhadhu baafadhu jeen. Deemu. Isaaf Yuushaan akkasitti deeman. Idan duuba gartee ilmii tana duuba kadar bahararra ba'anii isaan lachuu shimbirrichi dhufeetitti kana dhugee kana ol jee. Yaa Muusaa jeen Kadar. Ilmiin Rabbii, beekumsi Rabbii hanga gartee shimbirrichi kun bahara kanarraa dhuge gartee bijeen irratee jeen, baharri hin irran, ilmiin tiyyaaf teetillee taati deemtuunis ta'inan deemuunis ilmii Rabbii irraa waan irriftu qabdu. Amma ilmiin Kadar beeku ta dhokatte. Ilmiin Muusaan beeku ta zaahiri. Mucaa Kadar ajjeese Muusaan, ooy sheekh, aqatalta nafsan zakiyyatan bighayri nafsin, ooy nama ajjeesuu dhuftee kaa sheekh, ati maal dubbii akkanaa ta'u, maal waa sirraa barannaami, nama ajjeeftaa jeen. Nabiyullah Muusaan nama ajjeesee ajjeesanii beeka. Khadar immoo fuula Rabbiin fuula dur waan fuula duraa barsiise. Idan duuba gartee tanaaf ilmi namaa kun Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dandeeytii Rabbii namni irra gahuu hin danda'u. A antum isintu ansha'atum shajarataa muka kana isintu uume am nahnu almunshi'uuna moo nuutu uume siitu uume yaa Rabbi. Nahnu nuti ja'alnaahaa ni goone tadhkiratan nahnu nuti ja'alnaahaa ni goone tadhkiratan ka ilmi namaa kun gartee gorsa irraa argatu maal muka kana jechu tadhkira itti yaadatu ka jabeenya Rabbii gartee itti yaadatu dubbiin jabdu jechu nahnu ja'alnaahaa tadhkiratan Ammaa hoo ibidda gartee aakhiraa akka itti yaadattaniif isin goone ibidda kana gizee ilaaltu harka yoo si gube haya ka ibiddi kun akkana si gubee si laaleyse ibiddi aakhiraa kun akkamii je'ee yaada jechuun namni kun tazkirataniin akkas si galu jiraami nahnu ja'alnaahaa ni goone gartee haa ibidda tana tazkiratan akka yaadattaniif ka aakhiraa kana ibidda aakhiraa akka yaadattaniif Yoomma ibiddi nama gube uff yaa boo yaa boo ka kunuu kan nama gubu mee ka akhiraa faa akkam je'ee gartee namni xiqquma yoo gartee je'ee gartee darbaan agarre warra shiishaa beeka tana eega dhamala fuudhee gartee dhaq bar gizee akkasi qabee mirqaane akkasi fuudha akka qadhabaa akka fuudhee irra kaayatuu jira dhab fa wallaahi bar dhiira ajaa'ibaa jira bee dhiira addaa jira bee dhaq godhee gartee qadhabuma jiin kaa wanni qadhabaa gartee wanni san Sanuma dhaq godhee irra kaayyata. Wa takka inni itti hin dhagayu. Wa takka waan dhagayu barsiin jaa. Harki adoodee silaa isa yaadatu adooddee eessan dhageessa. Eessan dhageessa adooddee. Adooddee jirti. Idan duuba ibiddi kun ibidda ajaa'ibaa kana nahanu jaalnaahaa ni goone tadhkiratan akka ilmi namaa kun gartee yaadatu ibidda aakhiraadhaa. Wamataa'an qanani ammallee lilmuuqiin warra ganda jiruuf qanani ibiddi kun. Akkitti qananii wa itti bilcheeffatan, ibidda qabsiifatanii gartee karaatti deeman, qananii dahabatti beeyfatanii gartee waa itti tolfatan, tumtuu mancaatti tolfatan, ablee itti tolfatan, qananii moo qananii miti? Wamataa'uun qananiidha lilmuqwiin warra gartee gandaatiif, warra ganda qubatee, mana qubatee, magaalaa qubatee tattaa'u kanaaf akkasitti dahaba akkasitti tolchanii bareechan. Ablee akkasitti tolchan, mancaa akkasitti tolchan. Dilli gartee kun cufte akkasitti gartee waan Nabiyullaahi Daawuud hin ta'in, Nabiyullaahi Daawuud qofaa sibiila gartee akka fedhe ta'e jecha. Sibiila furdaa baalisteraa gartee furdaa ajaa'ibaa kan akkanatti akka shibootti akkana wali godhee akka qooshaa akka fedhe taphatu hin gootu akkas godha Nabiyullaahi Daawuud. Isa qofaaf Rabbiin paawara san kan warri biraa tumtu cufti. Haaya. Maal? Rabbiin amma agarsiisaa jiru nama jiruudhaan jiru kana azaaba akka azaabni jiru agarsiisaa jiru amma Rabbiin. Sa, tanuma Austraaliyaa ibiddi kunuu nu agarsiisa. Ibidda kana miti ibidduma dachii ba'u san laali ibidda dachii ba'ee Volkaanoo. dhagaa bal'aa deemu. Ah, ibidda akkanatti akka roo akka bishaanii yaa'u kana. Bishaanitti ba'ee dhagaas bayisaatuma deemu. Dhugaa. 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 Shakkii hin godhin. Amma namni ibidda sana akkasii arke ibidda akkasitti yaa'ee akkana bahu jee yaa'u. Nama sodaachisa. Nama sodaachisa. Aya. Fasabbih bismi rabbika al-azim. Achimi. Fasabbih, qulqulleeysi yaa ergamaa kiyya. Ay sabbih, sabbihillaaha jechuun fasabbih, ay sabbihillaaha, qulqulleeysi Rabbii kee, azza wa jalla, azza jabaatee wa jalla ol ta'e, waan isaan hin malle irraa, ilmoo qabaachuu irraa, jaartii qabaachuu irraa, waan isaan hin malle irraa qulqulleeysi Rabbii kee. Subhaana Rabbiyal aziim jechuun. Fasabbih Bismi Rabbika maqaa Rabbii keetii qulqulleeysi Al-Aziim Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa guddate. Ija'aluuhaa haadhaa fi rukuu jedhe Rasuulli salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi. Jechuun Al-Aziim ay dhul azamati al-baaligha Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa guddate. Waan jedhe Rasuulli salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi hadiis sahihaatti ija'aluuhaa fi rukuu. Subhaana Rabbil Aziim Subhaana Rabbil Aziim akkas jennaami ruku'a keessatti akkas ij'aluuhaa fi rukuu jedhan. Taan immoo tasabbih isma rabbika al-a'laa. Sabbi isma rabbika al-a'laa hoo? Ij'aluuhaa fi sujuud jedhe. Subhaana rabbil a'laa, subhaana rabbil a'laa. Tokko jira Bishril Mureysii jedhanii subhaana rabbil asfal, subhaana rabbil asfal jedha. Lanna'uu Rabbiin ol ta'uutti hin amanu inni. Si galee? Rabbiin ol ta'uu hin amanu. Subhaana rabbil asfal jedha. Qulqullaa'ee Rabbiin jala jiru. Qulqullaa'ee Rabbiin jala jiru jechuudha. Ilmi namaa kun imtihaana beekan. Bishr al-Muraysii jedhanii lafa Iraaq tanatti mujrima gartee irraa baay'eeti. Nama aqiidaa gartee Yahuudaa irraa fuudhee lafa balleeyse irraa tokko Bishr al-Muraysii. Ka Rabbiin ijaas hin qabu, harka hin qabu, walaa gartee gurraanis hin dhagahu. Imaamu Daaramii waan jeen san mooyyeedha kaayi Rabbii keeti jeen keenyaami. San Rabbii keeti jeen. Akka maleetti gartee raddii irra godhe Imaamu Daaramii rahimahullah. Aalima ajaa'ibaati. Dhukkee irraa kaase. Idan Bushri Mureysiin warra gartee imtihaana ajaa'ibaati. Warra gartee Mu'tazilaa wanni illee warshaan isa bira guutte akka Ahbaashin illeen. Saboo Ahbaash gaafas jirtii jettaati yoo gartee sirritti firqaa Ahbaashii fi tasaa tana waliin laalte jarri walitti tokko kaampaanii tokko qabanii jechuudha. San Khawaarij. San wanni Zulkhuweysir jaaniin ka gartee Rasuula alayhi salaam i'dil innaka lam ta'dil ka hiriira akka wanni itti Rabbi Rasuula Rabbi dura dhaabbate Rasuula salawaatu Rabbi islaama Zulkhuweysir jaaniin huwa rajul min al-khawaarij inna min di'di haadha duyda gurbaa kana keessa warra Qur'aana qara'u ka gartee Qur'aanni waa takka gadi hin kunne khawaarija akka gartee dhuftu akeekee jira Rasuulli salawaatu Rabbi islaama achi dhaabnu. Khairin jiru meera? Kanumaa oofaa godhe. Eessa dhaabne? Baabu nahyi anil iizaa'i achi nan fakkaata. قال تعالى والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. قراني دامن كزيمي. عن عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده والمهاجر من هاجر ما نهى الله عنه. متفق عليه. حديثني حديث عجائبات، حديث أدات. المسلم يجون، مسلم يجون من سلم المسلمون من لسانه ويده. دمتي هنگسو كغيا الربسان ونرى كغيا ما الربسان له. المسلم، مسلم يجون من سلم نما نجيا به المسلمون مسلمتون نجيا بان مال الرا من لسانه الرب سارة ويده أركي سارة. عجب. المسلم رجمان، مسلم يجون من سلم نما نجيا به المسلمون ومن مسلما نجيا به من لسانه الرب إسارة ويده أركي إسارة نجيا به مسلم دغا إسا جاب أتشلا فخاي. والمهاجر، مهاجر يجون نما هجرة. مهاجر يجون هجرة بو. هجران تون هجرة يدو. هجران تك تمكرنا مدينة دكان بيا كافر gara biyya islaamaatti baqachuu, biyya islaamaa irraa gara biyya kaafiraa baqachuun hin dhufne immoo hin dhufne. وهذا خلاف الشريعة. Biyya islaamaa irraa biyya kaafiraatti baqachuun خلاف الشريعة. Takka san hijraan takka immoo hijraan wallaalummaa irraa gara beekumsaatti baqachuu, deemtee ilmii barbaaduu, baqattee gartee biyya teetirraa deemtee biyya biraa dhayitee ilmii barbaaduu. Hijraan takka hijiraa waan Rabbiin سبحانه وتعالى irraa si dhorke irraa dhorkamuudha. Hijiraan hedduu duuba, hijiraan hedduu. Teenya tun آخر الزمان qabiilaan takka guutuun buqqaatee biyya mushrikaa dhaquun من علامة القيامة jedhe Rasuula Islaam. Feetu Somaalee fudhadhu, Oromoo fudhadhu, Maaree Araba fudhadhu, Jinnii fudhadhu, هذا من علامة القيامة لا شك في ذلك. أيا والمهاجر، مهاجر يجون من نما غرتي هاجر نما هجرا غودي ما وان نهى الله عنه وان ربي نسان أوركر غرتي هجرا غودي يجون زنا حرام غودي ربين الرافقات خلاص هجرا رابات.